Viidiyoo kana keessatti waan gadhumaa daawwachuu yaala namoota tokko tokko illee share godha. Maaliif namni viidiyoo kan laalee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya akkamitti baga jiraataman jechaa mee isin hundi bakka takka salaamata gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma argitan haflaa keenya keeka murree xumurree jinne jechuudha. Subscribe 20,000 waan gaiteef haflaa isiif godhame fatihaaf jechuudha. Amma immoo keeka murree nyaatu jirra. Tanuma keessa hanga keeka nyaatan mudannoo fatiyaan yuutuubii akkamii eegalte isarraa kaatee isa geette kan jedhu irraa ka'eetiniin mudannoo fi warroota as keessa jiran warroota dubartiin tokko tokkos kan jiranii fi jarallee immoo waan adda addaa isiniif gaafanna. Nu wajjin tura. Okay. Ayyaana akkasuma qoodi. Okay, Fatiha. Gaafii tokkoffaa siifi maal si dhagahame as ga'uu keetiif? An dhugaan hedduu gammachuun dhagahame haamileen inni eegalee YouTube guyyaa dura eegalee mana keetittiin gaaffii deebisaa godhannee eegalee hedduu rabbillee raamataa godhuuf geelee tiyyaa geelee daranii obboleetti tiyyaa ammas masaanota jejeetiin isii wajji eegalee na jajjabeessitee haamilee naa gootee na hojii turtee silaarra jiraattee rabbi raamataa godhuuf gammachuu tana na hojii qooddatte hedduun gammada garuu tarabbiitii waan godhan hin qabani rabbi rahmataa godhuuf jannatul firdoosi rabbi haa qananiisu jechaati isii hayaatitu hedduu haamilee na godhe isiitu akka YouTube kana seenu isin na godhe dura isii fi baariif dalagu ture ani waa YouTube kana quban qabu isumaan na naqe garuu rabbi rahmataa godhuuf isii yoomiyyuu hin dagadhu hin irraanfadhu ka akkasiitii haamilee san eega isin buteellee hedduu cabeen ture eegasittis hin dhiisu jeetumaan maaliif yaadannoodha yoon itti fufe isimaan itti yaadadha jetan YouTube irratti deebi'ee jechuu fayyaa inshaallah. Okay. Akkaataa YouTube illee itti seentetti nu himtee nu deebistee xumurtee jirta. Asuma keessa eega YouTube eegaltee mudannoo si mudate. Fakkeenyaaf hiriyoottan kee keessaa yookaan maatii kee keessaa maaliif YouTube irra baatii waan akkanaa eegaltee maaliif piraank jedhe maaliif diraamaa seente maaliif YouTube bante kan sin jedhe jira kan itti waan bareeda jirta jabaadhu sin jedhe jira. Isaa fi walumaa galatti YouTube hagam takka YouTube irraa maal argattee fakkeenyaaf karaa mallaqaatti illee haa ta'u karaa barnootatti illee haa ta'u karaa hordoftootatti illee maatii argachuu fi namoota wal barbaachuu illee haa ta'u walumaa qabee nu deebisi. Ani hanga wayyaa ilaarraa warri keeyyaa na agarree waa'ee YouTube kana quban qabani. Garuu asuma keessa warri tokko tokko kaanis jabaadhu ja'a. Garuu hedduun waan mudate yeroo rabbi rahmataa godhuuf hayaatii fi baarol fidan jee yeroo hayaatti wal taanee hojii jirru nama hedduutu natti aare. Ati akkamitti jaarsa kee fuusista jedhanii kan namni harkaan natti deebi'u hundaa jira. As keessa. Ati namummaa akkamii ati onnee hin qabdu ati maarra hin qabdu jedhanii hedduu na cinqu turanii hanga bakkee sila dhalaan heddummaatee daddaabbattu. Bakkee hedduu dhalaan daddaabbattu bakkee hafooshaa maarree deemuun jibbe. Maaliif gizee achi dhaqus haasawaan kanuma naa banan. Ati maali akkamitti maal jedhanii kanumarra naa godhanii mudannoon tiyya tana garuu waan biraa warra warra keenya waa'ee na dhorkanis hin qabanii. Nis hin agarre na fakkaate lama takka anis dubbanne isaanis nan garre. Waa'ee yuutuubii irraa yuutuubiin si fayyade moo si balleesse moo waan tokkorraa hagam takka mee hanga yuutuubii eegalte jijjiiramni duraan qabduuf kaammaa maali? Wallaa yuutuubii eegaluun kiyya hedduu nama hedduu na jaalatus horiitiin jira. Nama hedduu na kabaju daawwattoota hedduu na jaalatan nin qaba. Kan isaanii dhufanii na hojii wal baratanii akkuma obboleeyyanii wajji haasa'u jirra ilaarra. Nama kana hojii wal na barsiisa yuutuub jechuun. Maal miidiyaa irra gisee baate warra miidiyaa gisee taate nama hedduu si bara. Akkasitti nama hedduun bareetiin jira. Ammas yuutuub jechuun namni keenya bizaa dhalaa mana arabaa dalagu tan mana namaa dalagurra yuutuubuma kana jabaatanii qaceelanii yoo dalagan waan mana namaa dalagan ol ni harkatanii jeetii yaada qaba. Manuma keessa taa'anii nama hojii deddeemanii hojjechuun yuutuub akkasuma qabdi malee gidaara arabaa faasuu fi hammaama arabaa dhiqurra yuutuub kun hedduu biizinasa bareedaa jeetii yaada qaba. Faayidaa irraa argatte walumaa galatti jijjiirama argatte duraan irra. Jijjiirama argatte alhamdulillah. Okay warroota dandeettii qabaatanii YouTube fa'aa argite waan YouTube fa'aa amma YouTuber taate waan argiteef namoonni dandeettii adda addaa qabu jira jechuudha. Warroota dandeettii fa'aa qabaatanii dandeettii kana YouTube irratti ol ba'anii mul'isuu sodaataniif dhaamsa fa'aa akkamiin kan dhaamtaaf? Dhugaadha. Nuu nama as keessaa nama hedduu karaa geelota keessa deebi'u nama tokko tokko ka dandeettii qabu silaa ka fedhii qabus sodaaf if keessa deebi'ee ka taa'u jiru meeqaa jira. YouTube kun yoo itti hojjetan waan bareedaadha. Waan biraatti hojjetu dhalaas akkuma dhalaa islaamaa taates ijaabbattee naamusaan kabajaastiin irratti hojjechuu ni dandeessi. Waan babbareedaa irratti hojjechuu ni dandeessi. Waan barnoota namaa ta'u akka diraamaa akka waan hedduu jira. Saniif warri dandeettii qabdan hin sodaatinaa. Keessa dammaqaa YouTube jechuun waan bareedaadha. Biizinasa bareedaa biizinasa Yaani maal jaaninne basiidha. Yaani laaftuudha. Waan salphaa dalagamee waan salphaadha waan nama jijjiiruu danda'u. Dalagattee waan wayyaa irraa harkattu YouTube jechuun saniifuu warra dandeettii qabdan hin sodaatinaa karaa YouTubein koottaa isin simannaan jira. Hayyee, dhaamsa addaa kan ta'e qabda. Kan si gaafadhe ala. Waan addaa. Laa, dhaamsa hin qabu. Okay, yeroo YouTube daleddu mudannoon yeroo fakkeessattu yeroo ati YouTube daleddu waa dalaguu barbaaddee yeroo ijoollee si jeetu fa'aa mudannoo mana keessaa. Ni jira yeroo hedduu amma gisee nuti mana keessa gisee waa hojjennu fa'aa ijoolleen dhuftee si jidduu seentii ni iyyitii ni sossobdaa akkasi sagalee san bakkee san ni murtaa yookaan sagalee irra qabdaa rikoordii irra goota ijoolleen si jeetii garuu sin dhorkitu. Yeroon ati ijoolleen si aarsanii yookaan dalaguun si mijaa'uu dhabe YouTube kana uf na jibbisiise osoo dhiise jettee jira. Laa, gama ijoolleetti takka areetiin ni isaan jenne ilmaan wanti sun ni dandeessaati ni dandeenya jettee of keessatti if amansiiste waan dadhabdu hin qabdu ilmaanis tasgabboyte dalaguus ni dandeessa. San ilmaan ifiitu walitti hin dhufu ilmaanis hin dhorkanii ilmaan kee wajjin mana kana keessa taphachaa waraabbatte wanti jechuu ni dandeessa. Gama ilmaanii ilmaan keenya dhorkan hin beekan. Warroota YouTube eegalaniitiin xiqqoo ol guguddatanii faayidaa isallee arganiitiin kaslaana ta'aniitiin namni waan naan jedhaa yookaan immoo sana fi ta'anii dhiisaniif dhaamsa akkamii fa'aa dhaamtaaf? YouTube akka faayidaa qabu ni beekan isaan. Laa, nama YouTube amma namni tokko tokko of keessa deebi'a waan of keessa deebisus ni qabaa garuu hin beekne. Namni maal naan jedha waan hin taane hin dalaydu YouTube irra jechuu kiyya waan safuu hin qabne feegdiyaatu waan safuu hin qabu hin dalaydu waan nama barsiisuu fi waan bareedaa gadhiifta san of keessa deebi'uu hin qabu namni kun. Okay, ati amma akka YouTuber dubartii tokkootitti as keessa YouTuber 20,000 qabaachuun guddaadha. Subscribing 20,000 jechuun waan guddaadha. Osoo gurgurattee iyyuu waan lafa caraqaa isii bituu yookaan mana isii ijaaruu danda'u jechuudha. Sii galee gochuu danda'a jechuudha. Kanaafuu osoo gurgurattee jechuudha. Yoo gurguratu baatte immoo suuqa keetii yeroo hunda baatii irraa business irraa argachuu mallaqa toltee irraa dalagatee argachuu hin dandeetta jechuudha. Sun dandeetti keeti. Namootaan YouTube banatanii dalagachuu barbaadaniif akka YouTubera tokkootitti waa'ee YouTube ni beekta jechuudha. Nama haaraa YouTube banatee dalaguu barbaaduuf dhaamsi ati dhaamtuuf jalqaba maal barachuu qabaa fi akkamitti eegaluu qaba kan jedhu maal yaadame? Fakkeenya namni tokko tokko kaameeraan qabu, kompiitara qabu, maaliin dalaga, maali jedhee cinqama, ifaan qaba, akkas akkas jedhu. Nama akkana jedhuuf akkamitti dalaguu salphumatti akka danda'amu dhaamsi ati dhaamtuuf. Namni gaa YouTube ni dalagaa jee haamilee qabu maarreen qabu tun dura haamileedha. Ifa harkachuudha gisee ifa harkatee ni dalagaa jee waan takka hin dadhabu rabbinis ni gargaara. Haamilee godhatee kaameeraa maarree tun jeen waanuma qabuudhaan jalqaba eegalaa san booda namni takka jeeti kudhanii dhaqa guddachaa deemaa jechuu kiyya malee haamilee cabsuun bareedaa miti. Ooma qabaniin. Waanuma qabaniin eegalee nuti gaafa dura eegalee waanuma qabuun eegalee akkasitti yeroo guddatan akkasitti guddachaa deemaa namni. Waan barbaadan bitan. Ammas daawwattoonni namoonni guddisanii yeroo guddattee subscribe kee heddummaatee obsa qabaachuudha hundaaf. Amma kaatee subscribe 20,000 30,000 seentu obsaa si barbaachisa. Namni keenya nama laaluu jaa namni keenya nama laala. Oromoon teenya wal jajjabeessiti. Garuu nuti eegalleetuma harma guddachuu feena. Har'a banannee boru guddachuu feena akkasii miti namni if barsiisee wal barsiisee suuta suutaan akkasitti nama wajji wal barataa daawwattoota tokko wajji wal barachaa deema. Yoo ati waan gaarii dalagdee waan gaarii irratti namni si beekaa si bara. Akkasiiti dhaamsa keenya. Okay. Mudannoo gabaabduu akkasitti dheeressi nama gabaabduu isii xiqqishu sababii subscribing kan kee xiqqoo ol guddatee share namaaf gochuu dandeettuun. Namni maaliif share naaf hin godhin jedhee si aare yookaan si arrabse jira? Ni jira guutuudha. Dhugaa namni share maaliif naan goone jaa. Share gaa numa goota garuu namni tokko tokko jarjaree ati nu guddattee har'a nu biraa kutte saniif share nu gootu maal jee namni si tuttuqa. Har'a gaati guddattee jirta saniifuu maarree jee namni hedduu si tuqa garuu saniifi miti nama akka itti yaadu walaaltaa jechuudha. Okay, kalaas galatoomi isin jenna harka dhayaa fi fatee bakka takkatti. Silaa waa hedduu si gaafatu hin gaafannaa viidiyoo dheerata. Waa hedduu namoonni yaada kan kee kun immoo ati asirratti mudannoo kan keetirra namni waa hedduu baratuu hin danda'a jechuudha. Asitti Bahar haflaan silaa keetii miti. Situ godhe hedduullee sitti hin xiqqeessu sitti hin guddisu. Xiqqeessitumaan waan fatee jettuun bagga maddillee jettee taate si bira dhaabbattee cimtee dalaguu isillee mooraalii isii kennituuf mooraaliin akkami? Bareeda waan bareeda na gaafatte. Fatiyaan dubartii cimtuudha. Akkaan anuu bakka tana waliin geenyu tana goote sababni takka isiidha. Baga gammaddeen jaani hamileen ta'e takaleerra arrakka cimtee daleeydu sun dhaamsa kooti. Hojiin mana keetiitii fi kana hunda rakkoo fi waan ta'aba jiru hunda obsitee murannoodhaan kutannoodhaan akka kanaa ol geessu dhaamuufiin barbaada. Hamileensi wiliillee kana daran akka cimtu jechuudha. Maaliif namni tokko fakkeenya wal godhachaa deema. Akkuma harreefu jedhee nuti Seeyidoo fakkeenya godhachaa turre. Yuutuuba meeqarratti isaa dalaguu all time yeroo isaa yuutuubiif kanneen dalagee akkasuma jijjiirama isaa akka nama tokkootti akka sirri jireenya isaa jijjiiru jirru agarree fakkeenya isa godhannee itti jirra. Nutilleen boru namni sumatan akka fakkeenya godhatuuf akkuma dhaamsa namaa dhaamte sanitti hamileen ta'e cimuu qabdi. Duraanillee cimtuudha, jajjabaadhu, ammallee jabaadhuun siin ja'a. Isitti aansee ilmaan Oromoo warra yuutuuba dalaguu fadhuu fi warra yuutuuba dalagu jiruufi dhaamsa qaba. Hogguun akkana juutiyyaafillee bikkanarraa eeggamu san hin geenye. Wiliidha hamileen tiyya yeroo takka takka haala adda addaa ka jiruun duuba deebi'aatiin jira. Silaanilleen full time yeroo tiyya yuutuubiif kannee hojjedhee akka namni fakkeenya na godhatu ilaa sadarkaa sanitti dalaguun qaba. Garuu ammoo kanuma sadarkaa tiyya tanatti illee daleeyneetu jira. Warra tokko tokko kan yuutuuba banee viidiyoo xixiqqoo takka irra kaayetuma sababa adda addaa dhiyeeffatee waan hin waraabuun hin qabu, maaliin godhuun hin qabu, warra jiru telefoona keetiin mana kee keessa teessee ka jaartii qabu jaartii teetii wajjin viidiyoo waraabdee gadhiiftee jireenya kee jijjiiruu dandeessa. Fakkeenyaaf akka Yamanii yoon dubbadhe, baatii namni dhalaan takka dalagaa bultii guyyaa 15 teessee $200 dalayti. Yoo yuutuuba qabaate namni san yuutuuba isaarraa $1000 baatii galchuu danda'a. Yuutuub jechuun likkuma ati ittirraa oomishatetti siif kafalti. Yoo ati yeroo ta'e guutuu irratti deebiftee viidiyoo inni guyyaa lama sirraa fadhu guyyaa lamatti irra keeyse xiqqaattu waan ati mana arabaa ijaarsa keetii hojjetti daabaatee bultii teessee dalaydee fiddu sani harka meeqa fida. Jajjabaadhaa, warri yuutuuba bantanii dalaguu feetanis koottaa, wanni dalaguu isin dhorkaan jiru. Ammoo ka bantanii torbaan teessanii viidiyoo takka irra keeysanii yuutuubni kiyyan laalamu, yuutuubni humaan fidu herriyattanii hamilee cabxanii namallee hamilee cabsitan, yuutuubni fida, akka ajaa'ibaa fida. Atiitu hamilee cabee heeraan waan sirraa eeggamu san dalagee irraa fiduu dadhabe malee yuutuub dacha fida. Fakkeenya mana arabaa nama bakka takkaan dalaga. Supparmaarketa tokkoon dalaga. Arraniin dhaqaniin dalaga. Boruniin hafa. Iftaanniin dhaqaniin dalaga. Iftaan taanniin hafa. Mudannuma dhugaa, wallaahi ta dhugaatiin isinii hima. Gaaf tokko warroottan as keessa jirtanii beektan shumeellaa hariin dalaga. Gaafaan dura biyya tana dhufe. Akkasi shumeellaarii san 20,000 maallaqa biyya tanaatiin dalayna, gaafas $100. Waan ajaa'ibas isinitti ta'u, guyyaa 30 baatii jiru keessa ani 14n dhaqe, 16 hafe. Gaafaan uummanni raatiba fudhatu dhaqu zulfaa jaaniiti guyyaa 10tti 6,000 kana maa kannanii jira. 6,000 san fuula duraan fudheen. Hogguun dhaqu guyyaa uummanni raatiba fudhatu maallaqa 10,000 si jala dabre naan jaan. Raatiba harkachuu dhiise akkamiin jala dabrennaan guyyaa tokko ni dalayte, katti aanu ni hafte. Ha'arraa kun guyyaa kalee ati dhufte kiyaaba godhe wal nyaate naan jaan. Guyya tokko guyya lama sirraa muran jechuudha. Akkasittiin zeeroo bee liqii sirra jiraa'u naan jaan. Yuutuubiis akkasuma. Ati har'a viidiyoo irra keesse, torbaan teessee irra keesse maal sii dalaga? Murattee mudhii ta'e hidhattee ifiin jijjiireettee yoo daleeyde ati nama viillaa fooqee yuutuubii irraa ijaaruu danda'u. Mush jireenya mana keessaatti jiraachuu dhiisi sadarkaa guddoo irra ga'a. Hamilee waliin cabsinaa, ifi hamilee cabtee hamilee nama hin dhoorkini, koottaadhaa, yuutuub ni galchaa, galii akka ajaa'ibaa galchaa. Yuutuub jechuun ooyiruu dhuma hin qabne, masnoo dhuma hin qabne, itti dalagadhaa, itti dalagachuu beeynaan isiniin jaa, isinitti illee dheeradheedha. Akkasiin haa tura. Galatoomii, harka dhiyaa fi dhaamsa bara nu dhaame. Okay, sarara eegallu. Okay, ayaan himaa. Kalaas gaggaabastee yaaduma qabdu. Wanti gaafii gaggaaba si gaafadha. Waan fatee jechuun irraa waan jettaani bagga maddisuu jettan jechuudha. Kan biraa immoo fatee irraa maal baratte? Ani Fatihaa irraa waa hedduun baradhe. Fatihaa irraa waa hedduun baradhe. Maaliif yoo jette, Fatiyaan akka nama takkaatti biyya tana keessa jechuu akka haadhaan nu cinaa dhaabbattee aanaa saafisaas ni beekta, akkuma atiis beektu jechuudha. Akkuma hordoftoonnis beekanii mana keessatti akka nama ilmoo fi ibraannatuun nu ibraannachaa ala yoo nu ergitee sa'aan turte deemtee nu barbaada, ilmaan isii eeggachaa viidiyoo dalagachaa, yoo nuti hin dalayne maaliif hin dalayne jettee nu kaatee nu kakaasaa jechuudha. Fatiyaan dubartii cimtuudha. Gala baga bakka kana geesse, mabruukin siin jedha. Okay. Ayaan, waan fatiyaan jettuun yoo qabaatte. Fatiyaan akka yaada kiyyaatti nama cimaadha. Obsaas ni qabdi saraaha. Yaani nama yuutuuba dalaguu fedhuufillee yaani wantaas ni taati. Fakkeenya ni taati. Subscribe 20,000 ga'uu isiitiif mabruukiin jaan. Okay. Harka dhiyaa fi galatoomii. Mustaqiima YouTuber haaraa. Subscribe meeqa qabda? Nama 38. Nama 38 qabda. Barnoonni ati Fatiyaa irraa argatte maali? Fatiyaa waan jettu ni qabaattee fi Fatiyaan akkam hamilee isii taati moo siin taatu? Ni taati. Akka isii ta'uu feete moo isii caaluu feete moo akkam kanallee nu ibsi? Inshallah bi'idhnillah isiillee caaluu hin fadu, isii gadillee ta'uu hin fadu, akka walqixa taanee akka wajjin gammadu. Inshallah bi'idhnillah. Akkasii Isiin waan jettuun? Isiidhaan wanti niin jedhuun jabaadhu fuulduratti siqii inshallah bi'idhnillah hamileen cabini. Ni kana caalu inshallah 20,000 miti xiqqoo booda 100,000 akkasiif kabajna inshallah abdii hordoftoota irraa qabna. Inshallah bi'idhnillah jabaadhu bakka tana gahuudhaaf mabruuk. Akka nama subscribe guddaan jennuun xiqqaadha. 30 meeqa? 38. Xiqqaan jennuun guddaan jennuun bareeda. Haaraadha. Akka nama haarayaatitti akkamitti hanga ammaa turte ati YouTube amma barachuu eegalte? Amma banatu yaadde? Ani wallahi akka nama tokkootitti bara 2019 ni beekta mana kee dhufee hin jira. Eewa. Namni gaafa san wajjin dhufne eegas booda banatee amma 100,000 fi maalirra jira. Gizee rabbiin fedhe malee hin taatu. Sirrii. Wanti hundinuu. Ani hedduu yaaduun ture hamileen qabaa yaada diraamaatis hedduun qabaa. Yennoo namaan isin itti dhiyaadee akkasitti wajjin banadhee wajjin dalaguun dhabe inshallah amma Fatiyaa wajjin hin dalaga inshallah. Galatoo. Hanaan rootto dhiifama hanaan dubbaa dhiifama hanaan furdoo. Ayyee. Hanaan tuub jeefira. Hanaan tuub. Aywa. Osoo hanaan roottoo jettee banatte. Jetteere. YouTube kee jijjiira hanaan roottoo godhe. Akkasii mee ati hoo? Tole. Fatiyaarraa waa barateerta. Fatiyaan hoo maal jettan? Wallahi Fatiyaa waa baay'een irraa baradhe. Jalqaba irratti obsaan irraa baradhe. Obsatti aanullee gartee akkaataatti jaarsallee yaani hin buufachiisnee yaani obsallee waa hunda gartee. Ni jira miti egaa isiin maashaallah aleehaa obsa qabdi. Jaarsisillee bakka meeqa waan irra tahaa akkanuma. Isiin garuu Jaarsisii bakka meeqa maal ta'a? Dhalaala deemtuu. Maal ta'e? Egaa jaarsisii bakka ni jira miti akkasumaan obsa qabdi sabri qabdi sabri miftaah alfaraj ni jedhama miti. Akkuma jedhamu kan bakka obsaa fi sabrillee irraa hin fudhadha. Bakka fakkeenya mana mana akka haadha manatti illee waa meeqa irraa fudhadha akka isiisillee ta'uuf illee yaadaa fi hamileen qaba jechuudha. Yuutuubarri kiyyallee akka yuutuubarri isii wal qixxaasu. Olii miti gadii miti. Akka bira dabru ji. La. Akkasii bareeda. Akka bira dabru. La akkas hin jiru. Fakkeenya irraa fudhattee bira dabru qabda. Inshallah waan hundaafuu rabbi beekaa waan ta'eef garuu waa hundaafuu mabruuk hin jaanii hagana isii subscribe kana hunda isii ta'uuf bareedaadha. Maashaallah. Ana illee na jajjabeessaan jaa. Jajjabeessaa hanaan tuub subscribe godhaa fi guddisaa. Inshallah. Subscribe likkii furdeen isiitiin godhaa fi. Furdoo Jaarsa akka baariyyoo rabbi si kanne. Dhugaan kiiloo meeqati? Dalaguu ni dandeessi. Dhugaan kiiloo meeqa? kiiloo meeqa? Aguu Dhibbaa fi meeqa? 150. Kala subscribe 150 godhaa fi. Tanaan booda. 150 godhaa fi. Maashaallah. 150. Maashaallah kumtaala bareeduudha. Agitola. Akkasii jee. Eewa akkasii. Fixee waa isii. Yalla eessa deemte? Illee mabruuk hin jaanii. Eessa deemte? Tamam? Mabruuk jajjabaadhu. Ati haadha nagayaa obboleettii nagayaa. Mabruuk sin jette. Wallahi waa meeqan jaa. Eewa Waan hafellee garuma kiyya keessatti ni faddaa du'aan godhaaf. tole ayyee. Hayya imaan atillee mabruuk illee jetteen. Okay. Fatiyaa mabruuk sin jechuu fedha asumaanu. Amma durallee jeetiin hin jiraani. Eewa. Ammallee alfa alfa mabruuk. Innaa inshallah har'a akka 20,000 karaa yeroo gabaabaa kana keessatti dhaqqabdeetti inshallah. Yeroo gabaabaa booda immoo 100,000 kee akka haaflaasiif goonuu abdiin guddaa. Ati meeqa qabda? Eenyu dura bane sii moo isii? Si dura eegale? Isiin cimtee irra dirree as geette. Ati immoo lash lash goote. Kanaafuu lash lash hin godhin tole. Eewa. Akka Hafiizaa. Fatiyaa mabruuk baga asii geessee Fatiyaan hedduu nama jabaadha nama cimaadha. Jabaan rabbuma. Rabbii gaditti illee ilmi namaa jabaa ni qaba saniifuu Fatiyaan dubartii cimtuudha. Saniifuu ana yuutuuba Fatiyaa dura bane dhugaa rabbi dubbachuudhaaf. Fatiyaa dura anaatu yuutuuba bane. Subscribe meeqa qabda? 7,000. Lash lash gootee hojii rafte. Dhugaa rabbi. Hojii rafte tee. Annumaan rafii dhuguma Eewa. baxxaa Hin rafin. Saniifuu Fatiyaan hedduu takka nama jabaadha. Ammallee 20,000 miti Dhibba meeqa? Miliyoona geetti. Miliyoona kabajuuf hin keenya yookaan aflaa godhuuf hin keenya sin oolamu. Fatiyaa hedduu takka siif gammannee hedduu takka. Fatiyaan maaliin beekamti beektaa? Waan inni isirraa baradhe. Yoon fi naa jaarsa horadhe jaarsa kiyya akka inni haraama hin daleene akka inni dhalaa biraa ijaan deddeemee hin Fuusisuu. Fuusisuu. Saniin beekamte jechuu deemta. Fatiyaan saniin beekamte waan ta'eef saniin irraa baradhe. Hayyee. Okay. Xumurtee? Aywa. Duniyaa. Akkanaati duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoonni Fatiyaatis hordoftoonni keenyaan salaamtaa akkuma isin gaafannetti Fatiyaa mabruuk baga si gammachiiseen jaani. Gammachuun Fatiyaa gammachuu teenyaa Fatiyaan irraa subscribe si 20,000 godhaaf hedduu gammanneen tulleen hamilee nu goote. Wallaahi duraan dursee Fatiyaa nu duree eegaleewu. Inuma hamilee qabaattee hangana gahuudhaaf wallaahi maashaallah sirraa. Badhaasuu qabdanii. Badhaasa qabdaa ati mush haflaa 20,000 kana silaa badhaasa guddaa bitee si godhuu qabna. Rabbi si gammachiiseen jaa. Baga rabbi nu gammachiise. Aywa. Baga deebisiif kaa. Baga rabbi si gammachiisetti. Walumaanu baga gammannee inshaallah kunoo geeronni kiyya isaarraa isinis gammachuutu ija kana keessatti argamtanii gammachuutu ija kana Isinoo? Gammachuu. Asii Koota ka. dhaabbachuu keessanuu Yalla. asii dhaabbachuu keessanuu waan guddaadha Kai, kai, yalla. dhaggeeffatanii jirtanii galatoomaa. Atis galatoomii baga gammaddee amma Asi kaa. inshaallah har'a 20 sii qabannee guyyaan karraa inshaallah subscribe 100 sii qabannaa. Inshaallah. Inshaallah. Okay. Balettuu beella. Ati maal jettaan Fatiyaan? Fatiyaan nuuf anaaf akka mataa kiyyaatti Fatiyaa fi abbaan mana Fatiyaa Baarilleen anaaf mana barumsaatti biyyaadha. Hanqaa amma dura mana barumsaa naa ta'anillee caala akka yuunivarsiitiitti deemu naa ta'ani. Akkaataa bultiitis haala jaarsaa jaartiin itti waliin jiraatus haala hedduun irraa bare. Sagaluma xiyyaa ta'an kana. Haati of. Aywa. Akkaataa namni itti waliin jiraatus akka ittiin jaarsaa jaartiin gufuu garaagaraa irraa itti wal eeganis waa hedduun irraa bare. Deebii ammas yuutuuba keessatti illee haasawaa fi waan garaagaraatiin ofitti amantummaa konfidensii qabaachuudhaan isaan laalladhee yuutuuba isaanii Baarii fi Fatiyaa laalladheetiin itti haasawuu jira. Isaanuma jala deemeetiin dandeettii isaanii tana laalee akkamitti akka isaan haasawan baay'inaan mana barumsaa naa ta'anii hawwanni hin juungaa kana congratulation hin jaan waan biraa hin qabu. Galatoom. Okay bulchaatuuf. Okay, ani waan hin qabu mabruuk mabruuk as ga'uu isiitti itti gammadaa mabruuk hin jiran. Ammallee kana caalaa kun miliyoona bas 2 miliyoona akkas. Lama qofa. Miliyoona 2. Lama. Miliyoona 2. Lama qofa. Lama qofa. Akkasitti mabruuk. Wanti hafe jiraa? Laa waan bareedaa barreeffate bulchaan 2 miliyoona jee hangas naa keenyaa kalas. Bas jedhe. Bas hin jenne. Bas hin jenne. Rabbi kenna. Miliyoona 2. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenya sagantaa keenya gara xumurre daqiiqaa akka malee siif dheeressanii jira dhiifama nurraa ta'e jechaatiniin sagantaan keenya gara xumurre waa hunda yaada tokkollee Tamam nyaata hayyee nyaadha dura tamam si gara kaameraa si garagalcha Hanaan rootan hanaantu keeka gurrattee kutti osoo hin nyaatin jechuudha jedhaa Akkas hordoftoota daawwattoota keenya lakkee duuba jira si soba nyaadhu nyaadhu duuba jira. Akkasii kanaafuu mee viidiyoo kana keessatti waan gadhumaa daawwachuu yaala namootan tokko tokko illee share godha maaliif namni viidiyoo kan laalee namootan waan asitti dubbatan kana keessa yuutubaroonni xiqqaas haa ta'u guddas haa ta'u waan as keessa haasa'an irra barnoota guddaa isiniif kenna jechuudha. Yeroo tokko tokko callisanii waan akkana hin danda'in itti eegalu duratti gorsa nama waan sana irra tureetitti dhaggeeffatuun barnoota irraa fudhachuu namaaf ta'e jechuudha waan bareeda. Maaliif waan akkamitti irratti akka darbanii as gahan isiniif himanii karaa salphallee akka ta'e namni tokko tokko isin ulfeessuu danda'an jechuudha. Isinitti ulfaasuu danda'a. Yaadni fakkeenyaaf yuutuub eegalatanii namni tokko mari'atan kan waa'ee yuutuub hin beekne wanti jechuu danda'a. Oh kaameraa si barbaachisaa, kompiitara si barbaachisaa, barnoota editingii si barbaachisaa, bu'aa gochuu hin dandeettu akkas gochuu cinqaa qaba jedhanii hamilee isin cabsuu danda'an. Kan isin salphumatti dalaydaniitiin waa gochuu dandeettu jechuudha. Nama waan takka kutaa tokkoof lamallee hin baratiniituyyuu kan yuutuubii eegalatee yuutuubii irra eegalee baatii irraa birrii Itoophiyaa 100,000 150,000 200,000 argatu jira jechuudha. Barnoota isin feessu yuutuub dalaguu jechuudha. Sammuu keessan qofa dalagsiisuudha. Achiin waan gaarii qofa irra dalagu waan namni daawwatu waan hordoftoonni jaallatan. Kana qofa dalaydaniitiin jijjiirama guddaa argatu hin dandeettan guddaa argatu hin dandeettan jechuudha. Of jijjiiruu maatii keessanis jijjiiruu hin dandeettan jechuudha. Dalagaa taminuu osoo dalaydanii akka yuutuubiitti yoo dalagaa badduu waan haraamii kanneen kan taatee fi yookaan immoo yoo barattanii barnoota digirii fi yookaan PhD kanneen kana ol qabaattaniitiin waan bareedaa dalaydanii yookaan biyya akkasitti isiniif kafalu keessa yoo jiraattan malee biyyoota baqattummaa keessas biyyoota akka Arabaa akka biyya adda addaa jiraatan yuutuubiin hatta yoo itti yaaddan warra PhD san qabu olittuu yoo argatu nama danda'u jechuudha. Nama amma sa'aatii kana keessatti baasii takkitti keessa birrii Itoophiyaa 5 miliyoona 3 miliyoona 4 miliyoona argatu jira jechuudha. Guyyaarraa viidiyoo 5 6 gadhiisuun warroonni oduu fa'aa dalagan kan argatan taate Reaction adda addaa kan dalagan guyyaa warra viidiyoo 3 4 5 6 gadhiisu mallaqa miiliyoonaan lakkaa'amu gurguddaa argatu hin jiran. Namni san dalagee argatu eenyu jira? Kanaafuu moral isin haa ta'uuf kana isin himuu jira jechuudha. Ni argama YouTube irraa yoo cimtanii dalagan wanni hafnaa YouTube akkana goonuuf kanaafuu wal jajjabeessuuf jechuudha. Barnoota isin haa ta'uu fi dubbii isin dheeressine jira. Gorsa kana guyyaa biraa waan biraatiin viidiyoo biraatiin wal isin deemna jechuudha. Yoo keessa jamtan taate koomentii jira nu barreessaati. Hanga ammaa waan daawwattaniif haflaa keenya xumurra jirraa galatooma hanga ammaa waan nu wajjin turtanii yeroo keessa gubdanii teettanii daawwattaniif like gochuu dagatinaa. Fatee asumaan jajjabeessa 100,000 yeroo gabaabaa keessa galchaati. Gaafa daftanii yeroo gabaabaa keessa 100,000 galchan immoo anatu surprise godhaaf jechuudha. Hangam takka hangana jiigase. 100,000 tamam hangana. Kanaas walumaa galatti kanaas baatii 5 keessatti. Baatii 5. Hin guddisee baatii 5 keessatti Fatihaa 100,000 galchan hoteela ajaa'ibaa qabee bakka irratti hadiyyallee bitee fi surprise anatu godhaaf jechuudha. Waadaa siiseen. Baatii 5 keessa 100,000 si galchan anas si fuudha haflaa. Baatii 5 gaa daawwattoota kiyya telefoona 3 3 bitadhaa. Baatii 5 keessatti kennaa ajaa'iballee bitee fi kennaa wajjin jechuudha. Mus surprise qofa. Abdiin qabaanii daawwattoonni kiyya baatii 5 miti baatii 3 keessaa. Baatii 5 keessa 100,000 galchinaan haflaana godhaa fi silbarillee bichisiisnee awwaarrillee kennuuf jechuudha. Akkasii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nagaan nuuf tura bye bye.